Hai dhaggeeffattoota kabajamtoota YouTube chaanaalee kootii akkam jirtu naguma keessan nagaa kooti galata waaqayyoota isinillee akka nagaa taatan abdiin qaba. Har'a matanjeen bifa biraatiin matanjeen kan jedhamu bifa biraatiin hojjedhee deebi'ee dhufee jira. Viidiyoo eeggaddaa darbeerrattis bifa biraatiin kan hojjedhee har'allee bifa biraatiin hojjechuuf qopheeffadhee jira. Inni duraanii gurguddaan kun immoo hurraadha jechuudha. Isa kana fakkaata jalqabaa qabaatii hanga dhuma gahuun na hordofaa na caqasaa obsaaniin isiniin jedha. Warri maatiinaaf hin taane seenaa maatiinaaf ta'a laayik sheer koomentii gochuu na jajjabeessu. hin irraanfatinaayin isiniin jedha. Dhaggeeffattoota kabajamtoota koo duraan dursee kan qopheeffadhu matanjeenii isa bifa kanaan tokko irra utaalee isa gurraacha kana nan kaasaa irraa hin quncisaa isa tokko irraa hin quncisu tokko irra taree tananii jechuudha. Maatii matanjeenii keenya akkatti qopheeffachuu qabnaa jechuudha. Isi kun akkana ture hurraadha. Isa bifa kanaatiin hunda isaatu jechuudha. Innaa na waliin turaa na jajjabeessan afirraa kootiin isiniin jedha. Inni gurraachi kun hin gatamaa jechuudha. Kan nyaatamu kan keessa godhamu foon xabbafamee jechuudha. Isa kana erga gatti murree tottolchinee booda asitti hafee jira. Gatti murree tottolchinee booda suuta jennee raawwanne isa kana bifa kanaan keessaa kaasuu qabna. As keessa kan godhamu foonii fi shunkurtii xabbafamee jechuudha. Viidiyoo kiyya laayik sheer koomentii gochuun na jajjabeessu hin dagatinaa isiniin jedha. Warri maatiinaaf hin taane seenaa maatii ta'aadha isiniin jedha. Matanjeeniin kan hojjetamu bifa hedduudhaan jechuudha. Hunduma isaatu bifa kanaan kan hojjedhu amma ani na waliin turaan afirraa kootii isiniin jedha. Maaliif matanjeenii tabbaliin hojjetama, zaytiin xabbafameen hojjetama, bifoota hedduudhaan kan hojjetamu. Innaa viidiyoo kiyya laayik sheer koomentii gochuun na jajjabeessaa isiniin jedha. Dhaggeeffattoota kabajamtoota koo kana bifa kanaan hunda isaatu qopheeffadhee fixadhee jira. Bifa kanaan keessa isaa xiqqoo banuu fi qabnaa foonii fi shunkurtiin xabbafamee waan keessa godhamuu fi isaafillee kan na barbaachisu qopheeffadhee kanaan jira jechuudha. Xiqqeessinee ashaboo itti goonee jira. Bishaan keessa xabbafuu fi jechuudha. Bishaan isa akka keessaa xiqqoo xixiqqoo jedhuu fi bishaan wajjin hin xabbafamu waan ta'eef bishaan of keessaa qaba. Asitti kana qopheeffadhe timaatimii gosa kanaan mureetii geengoo isaa asitti foon mummuramaa yookiin foon daakamaadha. Shunkurtiidha. Inni kun isnuubar jedhama jechuudha. Isnuubarii shunkurtii bakka tokkotti kan xabbasu foonii jedhee hundasaa bakka tokkotti kan xabbasu timaatimii immoo dhumarra kan itti godhamu jechuudha. Dhaggeeffattoota kabajamtoota koo kunoo kan zayitii itti buufadhee tanan jira. Amma shunkurtii xabbasaa jechuudha. Duraan dursee zayitiin erga naa'een booda shunkurtii xabbasee shunkurtiitti aansee kan itti godhamu foonii jechuudha. Foonitti aansee kan itti godhu isnuubar isaa jedhamu sanii itti aansee qimamoota itti goggodhus sinittaan agarsiisaa. Na waliin turaa sheer laayik koomentii gochuun na jajjabeessadha. Inni kun asitti timaatimii daakameetti qimamii gurraachaan godha jechuudha. Timaatimii daakame kun umarra itti godhama jechuudha. Xiqqoo bishaan itti buusee walitti makee lafa godhadha. Ergan hundasaa fixee macarrashaarra kan itti godhamu. Innaa shunkurtiin kiyyas bilchaateetii jira jechuudha. Amma kana itti godhu foonii jechuudha. Foon itti godhee
sirriitti bilcheessaa jechuudha. Na waliin turaan afirraa kootii like share comment godhaadhaa na jajjabeessadha. Nyaanni Liibaanos yookiin biyya Beeruut keessatti argamu kana fakkaataa kinoo naaf bilchaatee jira jechuudha. Mukatti godhu snowbar isaa jedhamu sanii jechuudha. Snowbariin kun tarii Itoophiyaa illee ni jira ta'e hin jiru ta'e illee wanta beekuun qabu warri beektan illee koomentii jalatti naaf barreessaa hin jira yoo jettanii yookaan hin jiru yoo jettanii innaa ittaase kanatti godhu ashaboo xiqqeessee maaliif tambalittis yookiin matanjeenitti godhe waan ta'eef xiqqeessee isa kanattis godhuun qabaa bakka tokkotti dhumarra waan walitti dhufuuf jechuudha. Amma ittaase kananitti godhu qimamee gurraacha kan fayyadamu nyaata keessatti yeroo hundarra caala qimamee gurraachi mi'aawaa mitiidhe fi qimamee ayinataa torba bakka tokkotti makamee jechuudha. Innaa bifa kanaan hojjadhee jira jechuudha. Inni kun kophaatti hojjetama. Umarratti bakka tokkotti walitti fidee taapkaa isaan jedhasan yookiin immoo biqiloota fi foon bakka tokkotti jechuudha. Bifa kana ta'ee jira jechuudha. Amma kanatti godhu maankaa tokko jechuudha. Maankaa tokko baqesaa ta'uu garuu Itoophiyaatti baqee asitti immoo ashagamee kan argamu Itoophiyaatti hin baqaqamee hedduun itti godhameeti. Asitti immoo hin argamu akkasitti waan ta'eef kanuma isaan itti fayyadamanii isa kana amma tabbal nan xabbasaa zayitii kiyya biddarra godhee zayitiin kiyya na o'ee jira. Amma isa kana nan xabbasaa jechuudha. Innis kophaatti xabbafamaa foonii fi shunkurtiinis kophaatti xabbafamaa umarratti immoo walitti finnaa jechuudha. Inni kun xabbafamuu qaba jechuun haragitti osoo hin xabbasnee yookiin osoo haragitti hin bilcheessinee gimmaasha isaa xiqqoo turre keessaa baafna dhugaa inni malkii bunni yookiin waan akka bifa bunaa fakkaatu yoo jijjiirrate keessaa baafna jechuudha. Maree keeffattoota kabajamtoota kookinoo bifa buna fakkaatuun zayiticha keessaa baasee jira. Amma kanaan itti godhu foon kophaatti xabbaseessanii fi snowbarii shunkurtii kophaatti xabbaseessanii jechuudha. Isa sanaan keessaa godha jechuudha. Hunduma isaa keessaa jechuudha. Maaliif dura xiqqoo ishee garaa keessaa baasee waan ta'eef inni kun snowbarii fi foonidha. Isa kana hundasaa soota jedhee isa keessaa kanaan godhu jechuudha. Hunduma saayyuu keessa tartiibanii lafa intinii irratti osoo hin harca'in jechuudha. Tartiibanii bifa bareedaa ta'een nan keessa nan godhaa jechuudha. Maree kinoo keessa godheetti fixee jira umatee jira. Amma kanaan itti godhu tokkoon isaa timaatimii muree sanaan irraa godhaa jechuudha. Timaatimiin faayidaa guddaadha qaba. Hundumti keenya ni beekna. Timaatimiin viitaaminoota hedduudha kan of keessaa qabu jechuudha. Hunduma isaatu tartiibaniin irra nan godhaa. Ergan irra godheen booda qimamii dura walitti timaatimii daakamaa kubbaaya keessatti naqadhesan isa bishaan xiqqeessa itti qicee isa kana gubbaarraniin itti go'aa jechuudha. Maree tokkoon ani hojjadhe yookiin nyaataan ani hojjadhe har'a kana fakkaata. Like share comment gochuu hin dagatinaa. Amma kanaan itti godhu soosii isaan jedhasan yookiin timaatimii daakamaa isa qimamii wajjin walitti makisan itti godhaa. Kan hafe amma gaazii yookiin gaazii keessaa qabsiisee gaazii keessaa erga gaazicha naa'een booda keessa godhee bilcheessuu qofa. Daqiiqaa muraasan booda ni xumuramaa jechuudha. Kanan hojjadheerraa kana fakkaata.
gaazii keessaa jira amma kanan godhu gaazii keessaa jechuudha. Marree keessatti kabajamtoota koo hojjadhee kinoo gahee bilchaatee kana fakkaataa shaklee maarree jedhamee waamama maqaan isaa jechuudha. Kuni afaan Arabiffaatiin waamama. Itoophiyaatti immoo nyaanni akkanaa kun hin jiru. Itti fayyadamuus hin dandeenya. Nyaata gosoota hedduu baruun faayidaa guddaa qaba jechuudha. Mo'aa kan baran erga dhalatanii malee garaa haadha keessatti miti waan ta'eef waa hundumaa baruun baay'ee barbaachisaadha. Maaf na barbaachisee biyya Arabaa tan hojjedhu booda galee nyaata Itoophiyaa tan hojjedhaa jettanii shakkii akkasiitillee tasumallee sin keessa uumamuu yookiin ta'uu hin qabu. Hojii kamiyyuu taanan dubartiin hojii kamirrattuyyuu baruudhaaf of qopheessuu yookiin kutachuu qabdi jechuudha. Maaliif inni kun biyya keenya Itoophiyaa ni jira. Yoo barbaadde yoo si jechisiise sirriitti kan jaalatu ta'e itti fayyadamuu dandeessa. Tarii biyya kee Itoophiyaas innaa galte mooyyuu biyya keenya Itoophiyaa keessa faranjoonni ni jirti waan ta'eef faranjoota jalatti qaxaramtee birrii guddaadhaan hojjechuu ni dandeessa jechuudha. Maaliif waanuma hundaa baruun siif faayidaa guddaa siif qaba jechuudha. Keessattuu warri shamarranii jechuudha warri biyya alaa yookiin biyya ormaa hojjettan nyaata baruun faayidaa guddaa qaba. Kuni kan biyya biraati suni kan biyya biraati jettanii shillaa hin jedhina. Wanta hundaayyuu baruun faayidaa isiniif qaba. Fakkeenyaaf keekii fa'aa wantoota hedduu xafaaciiwwan wantoota akka sukkaaraa of keessaa qabu fa'aa wantoota hedduu baruu ni dandeessanii jechuudha. Amma Itoophiyaatti fakkeenyaaf rifamana godhaadha. Keekii hojjechuun namni keekii hojjetu birrii guddaadhaan garuuyyuu sinaarra salphaadhaan yeroo madaabin keessa yookiin namni simbira hojjetu yookiin iddoo hojiisa waan hojjettasan hojjettanii keessaa bahuudhaaf osoo hin taane baruudhaaf illee akkamitti akka hojjetamullee baruun siniif faayidaa guddaa qaba waan ta'eef maqaan isaa kun shaklee maajii jedhamee waamama. Afaan isaanii afaan Arabiffaa Liibaanoos yookiin Beeruutii jechuudha. Nyaanni kiyyaa hojjedhee har'aa kana fakkaataa laayik sheer koomentii gochuun na jajjabeessuu hin irraanfatinaa. Viidiyoo biraatiin kan deebi'ee dhufutti nagaa naa turaa siniin jedhaa. Na jajjabeessaa. Gaafis yoo qabaattan na gaafachuu waan barbaaddan na gaafachuu ni dandeessu. Koomentii keessaan dubbisee siniifan deebisaa. Guyyaa har'aa kanan hojjedhee kana fakkaataa viidiyoo biraatiin kan deebi'ee dhufutti nagaa naa turaan affeerraa kootii siniin jedha. Nagaan turaa bakka jirtanitti fayyaa ta'aa. Hundumti keessaniyyuu sinan jaaladha sinan kabajaa. Nyaata kana mooyyuu baraadha. Bakka siniin galletti gaafadhaadha siniin jedha. Nagaan naa turaa turtii gaarii. Viidiyoo biraatiin kan deebi'ee dhufutti bye.